Dhugaa dubbachuuf obboleessi Muktaar baay'ee sodaatee jira. Muktaariin sodaate. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama sodaachisa. Ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galata rabbii. Isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenya isin faana jiraatu. Viidiyoo kaleessa inni hojjete akka Muktaariin sodaatee fi rakkoon illee inni akka uume himee jira. Sababiinsaa rakkoo inni ofirratti shakke tokkoffaa mucayyoo sana qabee hidhuudha jedhee lammaffaa immoo silkii irraa fuusisuudha jedhee sadaffaa immoo caaltuu gargaaruu kootii jedhee kana gidduutti badii takkaallee hin qabu mucaan kun badii qaba jedhee yaadanii wanti inni badii qabu yoo jiraate intala sana qabee hidhuu caaltuu gargaaruu yoo taate malee yeroo dura caaltuu gargaaruunsaa wanti kun akka caaltuun horii sana fudhattu haala mijeessuun badii miti maaliif mucaa isheen baattee deemtu sun mucaa'uma isaaniiti. Garuu dhugaa dubbachuuf dubbiin karaa dubartiif karaa ijoollee ka'e haga lubbuu namaatti akka gahu beektan hundi keessan. Dhugaa rabbii dubbiin karaa dubartii fi karaa ijoollee ka'e hinumaa gadiin galu haga aqee dhiirota gahee haga lubbuu namaa bahutti geessisti jechuudha dubartii illee ijoollee illee. Dhugaa dubbachuuf waan kana akka yaada kiyyaatti osoo caaltuun amma fakkeenyaaf osoo Muktaar illee caaltuutti himee jaartii fuudheera ta'e caaltuu waliillee seeraan adda bahaniiru ta'e ookenna waan gaarii jennee silaa caaltuu bichaarratti miti waan kun kan uumame jenneeyyuu caaltuu qeequu dandeenya. Haa ta'uuti ammas immoo caaltuun ergi Muktaar fuudhee osoo jechuun akka yaada kiyyaatti beeka. Amma caaltuun waan gochaa jirtu kun waan bareedaa waan bakka koongiraa nama jechisiisu miti. Maaliif baay'een keessan koongiraa jettani. Maaliif lubbuu duuba deemaa jiru immoo hin agarreessin. Gaafa mucaan kuniif Muktaar walitti dhufan maal akka wal gu'an isiniin galle waan ta'eef koongiraa caaltuu itti muddi intala sana hidhaarraa hin hiikin intala sana akkanaan godhin jettani. Maaliif isiniin galle kaa waan duuba isaa deemaa jiru isiniin galle. Amma viidiyoo bushaa kaleessa yeroo dhaggeeffattanii viidiyoo mucaa kana isin gaddisiisa. Sababiinsaa waan hin caaltuu gargaareef obboleessi kiyyallee wal abee Muktaar waliinillee wal abee obboleessi kiyyallee inni hidhaa jirullee sababii kanaatti mana hidhaa seenee jedhe. Dubbiin kun dura karaa eessa akka karaa caaltuu fi karaa haadha manaa Muktaar sana akka kaaruma Muktaar haa ka'uyyuu malee amma isin amma jabaadhu jechuu hin qabdane ture. Inumaayyuu ajjeesi jabaadhu kan jedhu jira beeki. Maaliif ofii asii hojii ofii hojjetachaa nama wal lolu tokko immoo itti muddi jabaadhu hin jedhina itti muddi hin jedhamu. Amma fakkeenyaaf dhugaa dubbachuu fi caaltuun dhugaa qabdi. Dhugaa osuma qabduyyuu abbaan fe'ee dhiirri deemee abbaa barbaade sirratti fuudhuu waan danda'uuf as keessatti dubartiin tokko maal gochuu qabdi obsa qabaachuu qabdi. Si galee inni yoo deeme sirratti fuudhee taa'ii ijoollee kee guddifadhu mucaa kee guddifadhu malee dhugaa dubbachuu akka amma mucaan kun jechuu jirutti lubbuu obbolaa lamaanii walitti oofuu jirtanii jechuudha. Shamarreen kun lamaan caaltuu fi haati manaa Muktaar suni lubbuu Muktaarii fi obboleessa Muktaarii walitti oofuu jiran jechuudha. Si galee nadhoon lamaan homaan taane baramma caaltuun illee homaan taane intaloon illee homaan taatu garuu gara warra dhiirotaatti deemuu jiran mee dubbii isaanii dhaabbadhaa ilaala. Itti muddii jabaadhu ajjeesi jechuu koomentii barreessuun dura sammuu akka handaaqootti yaadu isaati warri ajjeesi jettan keessaafu duuba sana maaltu jira Muktaarii fi obboleessi isaa maal wal gochuuf deemanii jedha ati dursaa itti yaadaa malee eenyumaa gibbii sana keessaa hin baasin yoo achi keessaa baate siin hiltu. Gurbaan kun ofiifuu deebi'ee sodaate. Yeroo inni sodaatu maal jettadha ammoo koomentii keessan irra caala koomentii namaa ilaala. Gidduutti bahi jettan ammoo waan godhu godhee akkamitti gidduutti bahi jettan ammoo bahi gidduutti ati bushaa siinsi ilaalatu bahi gidduutti jettan. Yeroo dura ati goota ati jabaadha itti muddi jettanii haga gurbaan intala qabee hidhuufiitti jajjabeessaa turtan. Har'a immoo inni as deebi'eeanii fi Muktaar lubbuura wal geessisuun keenya waa hin oolle. Muktaariin baay'ee sodaadha. Maaliif haadha manaasa qabee waan hidheef silkiillee akka caaltuu irraa fuute waan godheef Muktaariin baay'ee sodaadha. Durallee ani caaltuu gargaaraa ture jedhe. Amma immoo deebistanii maal jettan gidduutti baay'attan. Gidduutti ba'ullee hin ooluufi. Si galee akkamitti gidduutti ba'a? Waan goota ergi gootee waan xumurtu ergi xumurtee gidduutti baay'attani. An dhugaa rabbii jechuun yeroo tokko nama tokko akka obboleessa keetti yaaduu qabda yookaas immoo akka mataa keetti yaaduu qabda. An dhugaa rabbii viidiyoo isaa kaleessa dhaggeeffadhee himimmaan na qabate. Maaliif ijoolleen kun yeroo seenaa Muktaar haasee dhageessanii jirtan yeroo haadha hin qabnu abbaa hin qabnu waan akkas yeroo inni haasee waa'ee maatii isaa yeroo inni haasee dhageessanii jirtan. Ani seenaa sana yeroo ilaalu bakka ijoolleen kun ijoollee akkaataa kamiin akkamiin isaan guddatan maal beeknam.
dhugaa rabbi ammoo deebistanii ergi abbaansaa mataasaa Muktaar jireenya dhuunfaasaa qaba inni kun jireenya dhuunfaasaa qaba obboleessi tokko jireenya dhuunfaasaa qaba garuu sababa Muktaar akkam dubartii fuudhe jechuutti caaltuun hin aduuti moo yoo teesse yoo fuudhe dhugaa rabbi yeroo tokko nama aarsisan bar hin aduuti lubbuu keessaa baamoo yoo fuudhe Muktaar irratti ishee irratti fuudhu maal jechuudha dhugaa rabbi jechuun maaliif sitiin jedhe beektu caaltuun miidhaman qabduuf miti. Garuu namoota tokkotu ajjibbii sana keessaa hin baasiin yoo baate siif hin hiltu kanaafuu ajjeesii. Ani uummata akka lukkuutti yaadii daandaqoonuu sirriitti yaaddii bar dhugaa rabbi namni tokko eessa deemuuf eessa dhaquuf kunoo yeroo gurbaan iyyuu fi ammoo sodaate sababiin isaa dhugaadha dubbiin kun caaltuutti waan takka waan tuqun qabu naanna'ee gurbaa uma kan argata dubbiin. Warruma isin kaleessa jabaadhu bushaa ati goota congratulation dhiirri akka kee addunyaarra hin jiru warri kaleessa koomentii akkana jettan borumma ashaangullitii boos olitti darbitan siigalee kana mannaa osoo kun hundaa hin dhufiin yeroo inni amma intala sanafaa hidhu hiikii maan jettan caaltuutiin hin hiikiin isheenuu kana caalaa si goote amma gurbaan gaabbee caaltuu yaada ishee jijjiiratte koomentii keessan dubbiste yaada ishee jijjiiratte kanaafuu isheen gadhiisuun hedduu an akkam ta'a jechuu jira. Isin immoo inuma deebisanii ati gidduutii bahee jarra akkas walaa gootu hidhee ka'ee gidduutii bahee eessa jira hinde isa miti akka bahee hidhee akkamitti baha gidduuti hin jiru bahuun isuma cafacafa ammaa agartan dhugaa rabbi intaloomti sun hidhaa irraa haa hiikamtu bushaan kun waan inni ta'u ni agartan taa'aa ilaala maa walumaa ilaallaa inni agartan gibbiuma sana keessa gadhiifamtee habaatu intaloon suni Muktaar illee gurbaa kana hundaafuu haga tokko haadha isaati. Agana garaa itti jabaata jedhee hin yaadu Muktaari indillee garuu Muktaariin sodaate ani immoo intala sana sodaadheefi intaloo sana sodaadheefi ani Muktaariin hin sodaanneef inni garuu Muktaariin sodaate Muktaar yoo ta'es afaanumaan lola malee waa isa goon qabu ani garuu intaloon sun gaafa hidhaa sanarraa hiikamte sodaadheefi jechuudha dhugaa rabbii tokko isaaniif deebisti kanaafuu osoo isin koomentii nagaa barreessitanii hiikiya caaltu si gahaa. Bakka addararteetta gaafatteetta YouTube irraa fudhatteetta gadhiisii yoo itti rakkoo maal qabu itti muddi ati goota keenya bar itti muddi lubbuu ishee keessaa baasi ofii harka tokkoon hojii kee hojjetachaa distii arabaa miicaa dhugaa rabbi ofii kee damoosa kee ji'a eeggachaa uummata mochii wal ajjeesin jedhina fayyaa qabdanii wal ajjeesi lubbuu ishee tokkoffaa maal barreessi harki ishee lammaffaa deebiin barreessiin malee dhugaa rabbi lubbuu ishee keessaa baatti kukkutii si baalan naqette jazbaa akkasii waatu jira bar dhugaa rabbi akkamitti yaaddanii maali jennaan immoo nuti intalootti duulleennaan immoo maali ishee irratti mul'ate boorisa namarraa fudhachuun dhugaa rabbi wanti jabaadhu jedhamu jira wanta immoo jabaadhu hin jedhamne jira siigalee lubbuu baasii irratti jabaadhu hin jedhan ani haadhallee ta'e barsiin hin deeggaru warra akkasii. Warra ajjeesi caaltu maaliidha jetta caaltuu hin jaaladha hin kabaja akka nama tokkotti garuu waa'ee ajjeesii lubbuu ishee baasii achi akkas godhiya caaltu yoo achi baate siin hiltu waan akkasii irratti ani siin hin deeggaru dhugaa rabbii mataan dhaabbadha maa nama ajjeefti waan maal taateef maaliif ajaa'iba qabdanii bara lubbuu ishee keessaa baasi yoo achi baaste siin hiltu ukkeerraa kaastu kaa yoo achi baate maa inni ree. Maa isaa hidhaniin garaafne hiitee gana garafti isheen amma akkamtoof deemtaree dhugaa rabbi hindee ani garuu wanti gidduutti garaa na nyaatu caaltuu illee garaa na nyaattu intaloon sun illee garaa na nyaattu Muktaar illee garaa na nyaatu gurbaa kana bichaa garaa na nyaata bushaa kana dhugaa rabbi maaliif isaan sadanuu isheen tokko waan abbaa manaa fudhattee fi lolamte isheen kun waan abbaa manaa ishee fudhatamee fi Muktaar immoo waan gidduutti abbaa manaa ta'ee fi garuu gurbaa kana. Caaltuu gargaaruuf jedhee ka gidduutti cafacafamuuf jiru isaaf bicha sodaadhe dhugaa rabbi isa bicha garaa na nyaata amma isaan keessa caaltuu yoo ta'e horii fudhatte yuutuubii fudhatte qabeenya fudhatte maafi miskiinii habiibi miskiinummaan qabdu caaltuun gurbaa bushaa kana bichaatu garaa na nyaata rabbi siif haa laaffisu dhugaa rabbi obboleessa keellee Muktaar illee garaa siif haa laaffisu dhugaa rabbi miskiinatti baay'ee garaa na nyaate dhugaa rabbi.